waldaa qaxxaamura diimaa naannoo Oromiyaatti waajjirri damee godina Shawaa Bahaa jiraattota aanaa Fantaallee sababa kirkira lafaatiin qe'ee isaanirraa buqqa'aniif deeggarsa meeshaalee adda addaa taasise. Deeggarsi namoomaa kun gandoota akka Qobboo, Galchaa, Haroo Qarsaa fi Dheebittiitiif kan taasifamedha. Deeggarsichi marsaa lammaffaaf kan taasifame yoo ta'u, kanaan duras aanichatti abbootii warraa sababa kirkira lafaatiin qe'eerraa buqqa'an 500 oliif deeggarsi namoomaa qaqqabu itti gaafatamaan waajjira waldaa qaxxaamura diimaa damee godina Shawaa Bahaa obbo Busaarii Buundhaa ibsaniiti jiru. Sochii yookaan lafa kirkira lafaa asitti aanaa Fantaallee keessatti uumame gandoonni 7 achirraa buqqa'anii waan jiraniif nama achirraa buqqa'e kana deeggarsa namoomaa akkuma asiin dura abbaa warraa 500 kennaa turre ammas itti fufiinsaaf abbaa warraa 1,300 fi 1,300 deeggarsa namoomaa isaanii kennuuf asitti argamne jechuudha. Deeggarsi amma gandoota 4f taasifame kun meeshaalee mana keessaa akaakuu 16 ta'uu kan himan obbo Busaariin meeshaaleen kun qarshii miiliyoona 10.8tti kan shallagamu ta'uu himaniiti jiru. Bifa kanaan abbaa warraa haganaa kanaaf lakkoofsaan 1,300 ta'u kana akkuma agartan kana deeggarsi jirullee akkuma agartan kana baay'inaan aayitamii yookaan gosa 16tti kan siqu kan guyyaa har'aa kennaa jirru kana jechuudha. Uffanni halkanii keessa jira, kan bishaan itti waraabbatan keessa jira, saamunaan as keessa jira, kan irra ciisan yookaan minxaafni irra ciisan as keessa jira, sharaa yookaan taarpiliiniin guddaan kun as keessa jira, soolaariinis jira jechuudha. Soolaariinis baatiriinis walumaa galatti deeggarsi kun nama tokko nama yookaan mana isaa irraa buqqa'ee iddoo biraa jiruuf yeroodhaaf kan itti bilcheeffatu, kan itti nyaatu, kan irra rafu, kan keessa badhifate keessa buluu danda'u kan isaaf gargaaru jechuudha. Istaandardiidhaan guutuu kan ta'e jechuudha. Gara aayitamiin 16 jennu kun yookaan gosti 16tti siqu kun gara mallaqaatitti yoo shallagnu walumaa galatti birrii miiliyoona 10 tuqaa 800 ol jechuudha. Deeggarsichi akka uummata qaqqabuuf tumsa waldaan qaxxaamura naannoo Oromiyaa fi Itoophiyaa taasises galateeffataniiti jiru. Bulchaa itti aanaan aanaa Fantaallee obbo Muhammad Asaboot deeggarsa hawaasichaaf taasifameef waldaa qaxxaamura diimaa galateeffachuun hawaasni sababa balaa kirkira lafaatiin qe'ee isaatirraa buqqa'e deeggarsa qofaa eeggachuurraa bakkuma jiranitti jireenya idilee isaaniitti akka deebi'aniif hojjetamaa jira jedhan. Haala hunda mimmijeessa jira, itti deemaa jirra. Honi hadee butaate ummanni biyya tana sosso'aadha, horsiisee bulaadha. Horsiisee bulaadha, sosso'ullee waan barbaaduuf waan mallee isa barbaachisuutu jira. Gaara Fantaallee kanaaf gara daangarratti hoggaa siqe horiidhaaf bakka marii jiru, bakka bishaan jiran, bakka waan roobetti deemuu danda'a. Kanaafuu immoo kun haga balaan kun jirtu asumatti irraa ture haa qubsiifamu bakka tanarraa addaan kaafne sarsarree bakka lallaallee qubsiisuudhaaf xiyyeeffannaa itti kennine itti deemaadha jirra. Waldaa qaxxaamura diimaa naannoo Oromiyaatti oofisara kominikeeshinii fi hooggansa sodaa balaa obbo Habtaamuu Mangistuu kirkira lafaa uumamee fi haala hawaasichi itti jiru ergaa qorannee boodam waldaalee qaxxaamura diimaa sadarkaan jiran waliin ta'uun deeggarsi namoomaa atattamaa uummaticha akka qaqqabu taasifnee jedhan. Sababa balaa kirkira lafaa kanaan qe'ee fi qabeenya isaanirraa buqqa'anii bakkee qubannaa adda addaa qubsuma adda addaa maatii biratti qe'ee fi qabeenya isaanirraa buqqa'anii adda addaa jiraachuu isaanii beekama. Waldaan qaxxaamura diimaa illee kanuma irratti hundaa'uudhaan jalqaba rakkina balaa isaanii kana yookaan waan irra ga'e kana qo'annoo gaggeessuudhaan maal akka isaan barbaachisu eega hubannee booda waldaalee qaxxaamura diimaa kan akka addunyaatti jiran IFRC kan jedhamu yookaan immoo federeeshinii waldaalee qaxxaamura diimaa fi addeessa diimaa idil addunyaa wajjin ta'uudhaan uummata kanaaf uummata abbaa warraa 1,300 ta'aniif guyyaa har'aa kana meeshaalee manaa akaakuu adda addaa hawaasni kun bakka jirutti meeshaalee bu'uuraa manneenii kanatti fayyadamee rakkoo yeroo kan hin dandamata jennee yaallaa gala fuulduraallee immoo akkuma barbaachisummaa isaatitti bira dhaabachaa jirra. Gara fuulduraattis deeggarsi eegalame cimee kan itti fufu ta'us himaniiti jiru. Hawaasichis deeggarsa taasifameefitti gammachuu qabaachuu ibsuun waldicha galateeffataniiti jiru. Waldaa qaxxaamura fannoo diimaa galatoonfachuu barbaanna. Maaliif jennaan gaafa kirkira lafaatiin sababa hongee adda addaatiin onarraa qe'ee fi qabeenya qabnurraa buqqaanee
baqattoota taanee buqqaatota taanee bal'inuma kana qubannee dawoo tokkoon malee rakkina hammaataa keessa jirra. Rakkina hammaataa kana keessatti dhaqqabee nuun bira dhaabbatee isiniif jirra jedhee abdii nuu kennee waan itti nyaannu, waan itti dhuynu, waan irra ciifnu, waan bishaan itti waraabbannu, waan itti bilcheeffannu waa hundaan nu bira dhaabbatuudhaaf baay'ee hedduu galatoomfachuun barbaada.